ምሽቱ ዶክተር ቻናል ከኛ በገና ጋር ነፍታኒ ዶክተር ቦጫላቲ ዴቪኔ ኔራ አራ ከነን ቀበጤ ዱፌ መለቶሌ ዱኩቦታ ቶርበን ዱርቶኒ ኡልፋ ተስሞ ኡፍረቲ ላሉ እንደንደኝን ቀበጤ ዱፌ ይጋ አኩማ ቤከም አባሰ ከሰቲ የሮ ገራገራ ነሞኒ የሮ ዱኩብሰተን ኦቶተሪ ማሉማ ዱኩበሰኒ ዋን ቤግነፍ መለቶን ኩባ ኦቶረ ጅሩ ምን ያላ ደፈኒ ዴውን በርባደኒ ጥቆ ኡፍረቲ ላሉ በርባዱ አከሱመ ዱበርቶኒ ኡልፋሌ ቹዳ መለቶሌ ዱኩቦታ ገራገራ ኡፍረት ተርጋ ወጅረኑ የሮሳንቲ መኑመት ኦብያሉ ተጣፊ ጎዳኖ ከነሞ ነዲ ሱደንዳ ጀደኒቶ ምን ያላ ወዶ ነገን ቱራ ኒጅራ ይቹዳ ሀተው ቲገሩካ መለቶሌ ዱኩቦታ ተኮቶኮሌ ዱጉመርቲ ዱኩቦን ተኮቶኮ ኦፊነነማ ገለክሰኒ ዴመንጅሩ ከምባዬ ዋን ሀማዳ ነማንከኒ ኒጅሩ ሀተው ቲገሩ ዱኩቦን ተኮቶኮ kan battalu wallan sabar badani jurechuda so mallatulen kubota battalti wallan sabar badani sun mallatule akamiti yo kanimo mallatulen amma anisiditi mujirukun mallatulen torbantas mubrat lalamu qamnikun enyu fada kan jedu isiditi mufannu fe angatu masaganta kenyetti nojin tuwa sininjechu barbada wadimo chanali kenyef harata tan chanali kenyi subscribe gurato o mati nuta sininjechu barbada ega kanadura I think ni yada tu jede yada tari war vidi chalalta ni yada tu jede yada kanadura ofegenno dubaronni yero ulfa gochu qaban guya jel qaba ulfa sani ulfata u sani barani kasani hanga gafa dahanitti ofegenno durbonni ulfa gochu qaban kanadura I think jela madura video sar jeden ture ofegenno sumal mal fakkata kanje war tari kanadura isin jela derp kesetu durboni garati batani vi abba mana durbota ati mana isani garati batani video santari debi ali lalu dandauyo isan barbachi sechula harra isa durawana sinitime bizinitimu harra kumal sininjere mallatole namni wan kunna isinna jedeto ofirret lalun qamneni isinitimu be sininjechu barbaletani mallatuman gara qatile hatatiti isindebarsa ega mallatolen torban kana kesa mallato to kofan diga karaga da misatin bawo diga karaga da misatin bawo or vaginal bleeding yarama mallato ijofi mallato tasuma ofirret lalamu qamne diga karaga da misatin bawo kana ichu da mallato to kofan dingi karaga da misatin bawo yero ulfa tasuma jiraachu qaf dingi normal nin jiruichu na at any time digni tikolle yotate mallat agar sistu dukubate yechura digni kharaga damisati bokun yotur bandig demi saddeti gaditite ulfisun yotur bandig demi saddeti gaditti akabiye kenya tur bandig demi saddeti gaditti yo kanni gute inni kun abortion jedam yo kanni mo ulfisun rayau spontaneous abortion o kan ofisatin rayau jedamachu yero isa saniste battaluma garamana yala demani wasanana mu feisaachu አታው ዲገሩ ኡልፊኩን ካንቶርበዲ ደሚሰድ ደብ ወካንጂአ ቶርበደር ቡዮቴ ዮ ኢንግኒጅራተ ኤፒኤች ወካንሞ አንቲፓርተም ሄሞሬጂ እናንቲ ኢሳሰን ወንተተ ጉርጉዱ ዋምባይ ፍደገሩ ወጭገይሳውኒ ጉርጉዳል ለማፍዳ እንይቶኮ ፕላሴንታ ፕሬቪያ እንጀራው ጅራ የሮ ህዲያኑራ በከስላ ገዳመሳት ቀባቹ ቀቡዲሴ ከራፊጤ ገዳመሳት ገዲሲቄ የሮ ቀባቱ አሙ መዳምት ሱ የሮ ሶቾት ይጉደቱ yokalimo deme yo chini sun jalqabe gafa balbal geda mesa service sun adan ballachu barbadu inisun diga yechura rapindi to koisa ni lamafan ofisatin durseto o placenta oni denurakun bakati qabate jirura buqa yechura yerozento dubartisun inni kara geda mesa tini diga yechura ega jere kullachano ajjesa da dubaroto ulfa yerowaye warrota midani yokana ga jesut geisa kaisa tokko aph kanaje chura ana mallatun tasmo firret lalamun qamne digni kara ga damisat yero urfa banan mallatun kun nadi sinnadan tasmo ile ofirret lalamun qawechura mallatun lamafan bowu matati
Ibumata ga wamba itu fida nama dubartut ulfaza tau warra kam kaisati bumata wamba itu fida kana dura siniti manture primary di secondary headache itoi primary dekin bumata sun of the day yo dukubate secondary dekin mo bumata hun melato dukubraga fatau chura so as kaisati kan concerni ge nyetau dubartun yerobaye turbandik dama bot bumata yo qabatan kan duran qabatan imbe ni bumata akharat yo qabatan ijesani dura kan itidimi misau jel qawote efi akasmasimo qomasani kara melgatin kan bae san ukubuyote wonni kun ulkainse dibadi ga yero ulfa yo kanimo pre eclampsia anjerum way wanta udendof melato isawante inni kunis battaluma gara mana ala demu ga fataachu do sawu misal dibanni ga kun yero ulkae hada sanis mi dudanda daima sanin le mi dudanda wana madura jide kan sanin le fi dudanda ya chuda durseto hiddura akka gadame sarra bukau gochu san fitu wandandauf battalu mati wallan sabar baaji ha chuda ulkain sidi badi gairo ufwa hune chuda so malaton kun akka namma sanin jide kana yero amma jide kana tiyote malato dukuba sanita wandandauf lalamu feisa chuda inni bira wallatun sadafan sochin daima yero hirratura inni kun ga obes dubartin tak war duran dahanin be ne nanno turban digdema ka sanit sochi daima argujel qabu war mo duran dahani be kan aga turban digdema tika sanin argujel qabu ya guya sanin ka sanin sochi daima sanin sanit be sai jura so dance tak akuma ufisi yokane mo guyan daru dabala deun hangiso chisi dabala ataw tigeru gudugale sen daanti takka saati toko keset saati lema keset degika sadi hageshani sochoti saati toko keset degika sadi yero sadi sorry yero sadi hageshani sochi goti kanechun saala ma keset nanno yero kudani sochi goti echura sochi daima kun usually yero san saadi deno kan china dan tisan itti beeksisa kanaafka dubarti tok saati kudha nama keessatti sochii qaamaa mucaa yeroo kudhanii gadi yoo fiil goot yookaan immoo yoo tootaalii fiil gochuu baatte kunis concerning because daayimti sun tarii sochii qaamaa maaliif sochii gochuu maaliif hir'ise kan jedhu gaafii waan ta'uuf laalamuu feessisaa jechuudha so yeroo akkasii sochiin daayima saa kudha nama keessatti yeroo kudhanii gadi yoo ta'u yookaan immoo tarii lakkaa'u irree yoo baatan yoo fiil gochuu baatan yeroo san battaluma argansaatti deemanii ilaalamuu barbaachisaa jechuudha. Inni alfaffaan ol deebisaa cimaa yookaan immoo ol deebisaan normaaliin mallattoo ulfaa ta'uu danda'a. Naannoo parsantii 60 keessatti akka mallattoo garaatti hafuu kan agarsiisu keessaa ol deebisaan isa tokko. Igaa kun kan ta'u torbanoota 12 kara jalqabaati usually haa ta'uti garuu ol deebisaan kun torban 12 booda fi kan amma ol deebisu irraa dhaabbachuu kan dide'oo ta'e inni kun tarii wal'aansa barbaachisuu danda'a jechuudha. Keessattuu yoo turee dhufe mallattoo ulfaati jedhameetoo ofirratti ilaalamuu qabu jechuudha. Sun maaliif jennaan normaalii torbanoota 12 gara jalqabaa keessattidha ol deebisaan kan akka mallattoo ulfaa utitti. Kan inni ilaallamu jechuudha. Kanaaf ol deebisaa amma'am kan itti ba'atu keessatti torban 12 booda kan ta'e kamu ilaalamuu feessisaa jechuudha. Inni shanaffaan bishaan mataatti bishaan mataa gaa beekamaadha. Atiniitaan bishaan mataa dubartiin tokko bishaan mataa dhangala'ee jennaan yeroo san mana yaalaa bakka hordoffiitti gootu yookaan immoo bakka itti deessu san deemuu qabdi jechuudha. Wanti kun yoo torban 28 galitti ta'e abortionii san ta'a jechuudha. Ammallee bishaan mataa yoo kan bahu ta'e dhiigallee ta'uu baate bishaan qulqulluun kan dhangala'oo ta'e torban 28 galitti taanan spontaanas abortionii yookaan immoo ulfiisuun ofiin irraa bahaa jira jechuudha. Yoommoo torban 28 booda ta'e ulfiisuun dhalatu danda'a waan ta'eef mana yaalaa battaluma san deemamuu qabdi. Maaliifiin bishaan mataa dhangala'e jechuun daayima sanirree infekshiniidhaaf ni saaxilaa jechuudha. Sa'aatii sanii kaasee daayimti sun irraa infekshiniidhaaf saaxilamuu ishii guddaadha. Keessattuu wanti kun 34 duratti taanan 34 gaditti
son bidai masani ibai mature intan wante hargan suratin rakata ichu da dam sun erget alate so turbasaddumi afuri bodo ta isama ugara da kana special turbasaddumi afuri bodo duratana dubartisun battalo mane ala dente dai masani fille qoricha kinna mujira ichu da wanta son bidai masani akabilcha to kam mature to godu i qoricha kinna muwanjiru battalo masan ofirret lalo sontane mane ala demu kapichu namne mallatto bira kan waron firret lalon kan ne dito qamati normally yero ulfa dito qama jiraachu denda dito qama sungaru samo kidugale sagatikatti fi mila mila rote samo normal alit jeramu lenjira adaw tigeru dito qama kun kan bae guddatote fi harkafi ful kan involve rote harkafi ful rajiranan kun wallan sabar ba sai tu la namu fesisa itun yero fa normally itun jiratsun kamilerra te tu milerra fi bidumagale so te tu kara odiya kana masinje har kamila fula politika be kan ite sutana wenikon la namu barbaci sai tu da ini bira ni turba fa bi kan ma kama guba da kama guban ka mallato ku be hiduti figure in isantu yennoni ataw tigaru yero ulfagana okoboni ajizota injira injiru isana sakenya yero bae kumna kabusa fanile yero ulfakana yo dubarota qabatan charana jesusan yero warakan cala gudda daichura malaria infringancy severe davante demani dalamu warbachaichura qam guban kam yijiranun dubartin garatibat qam guban normal injiru so saati kamittu wan kan feel gona yero masan dente laramu gabde jiru dubartin gon so arraga akana man sinitti mu dufe I think video kana wa rafa edam tu jire yada so video kana ojal tani sinitte like gora yada qabanan mo comment jelettu berisu dendesu ayata